Jirra jirtuu fayyaa keessanii baga nagaa fayyaa taatan anaa jiraatu siniin jecha akkam jirtan baga nagaa fayyaa taatan nu biras bareeda galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa deebineetii walitti dhufnee jirra. Maaliidhaan dhufte immoo har'a hinaannaan jechuun keessan noonu egaa akkinan dhufe akka kana jechuudha. Mee warri hojii keessanitti gammaddan fakkeenya hojii harka keessanii hojjettanii xaartanii hojii harkaati isaa ta'u waanuma hundaanuu warri gammaddan koomentii naa barreessaa isiniin jechuun jaaladha. Jechuun wanti harka ofiitiin beekan baay'ee nama gammachiisa. Hammumti beektu sun mooraarii siif kenna jechuudha. Akka yaada kootiitti mooraarii nuuf kenna jedheeti wanti ani yaadu tokko. Egaa akkuma argitan kana jechuudha. Jalqaba kana jechuudha waa kinoo isa argitan kana isa kuula kana jechuudha. Kuula kana isa kinoo amma xarapheessarra kaa'u kana jalqaba yaaduman dhahee garuu ani akkasitti dha'uun koo akka dheeratuuf osoo hin taane akka bal'atuuf jechuudha. Akkaataa saayizii isaa geengoo gochuu waan hin dandeenyeefi calliseetu manan dheereche jechuudha. Gaafa dheeressu dheeratee safeedirra yookaan immoo akka ani barbaade safeedirratti naaf hin taane jechuudha. Karaa biraatiin dhufee xarapheessaa irratti naaf ta'ee akkasumas immoo xarapheessaa sin hanqatee akka itti xiqqoo dabaluu na barbaachisa jechuudha. Asumaan kun kana isiniin jechuun barbaada hordoftoota kiyyaa. Inni biraa immoo akkuma argitan inni kun jechuudha masoobiin jalqabaa isiniin jedheen ture jechuudha. Jalqaba duraayi akkuma argitan immoo masoobicha godheen. Egaa akkuma argitanii amma masoobii kiyya galabbaxachee aan jira jechuudha. Yoo waaqayyoon jedhe marsaa lammaffaarran jira galabbaxee marsaa lammaffaarran jira. Marsaa meeqatti murama seeta masoobiin inni jalaa jechuudha. Masoobii daabbooti. Waan hin guddisne xinneesseetu manii marsaa 10 marsaa lamuutti marsu marsaa 8tu na hafa. Egaa ammoo kun immoo isa amma jalqabe kuni waan itti ba'u hin beeku jechuudha. Kuulli kun tariitti safeedatti ta'amoo shiniitti ta'amoo akkuma kaan xarapheessatti ta'amoo garuu lafa badu jechuudha. Isinii galee wanti lafa badu hin jiru. Wanti harkaan hojjeta wanti lafa badu hin jiru. Haaluma kanaan itti fufaa jirra jireenya isiniin jenna. Warroonni immoo sharaa hin xaraddu lafan xaragattu mana qulqulleessitu awwaara naan jettan jechuudha. Omaa isiniin jedhu ulfaadha galatooma. Thank you so much. Baay'ee isin jaaladha. Isin badooma fi miti mana kiyya bushaa yoo argitan hin jaalattani kanumaafi ani immoo xaraguus dadhabee miti walawwaluus dadhabee miti inni akkanuma jechuudha. Hin daalachaa dhalliseetuma daalachaa jechuudha. Xaragee walawwalee dhiisettu akkanuma jechuudha. Kun deebiin keessan kanuma jechuudha. Inni kun immoo deebi'ee inni har'a sharaa ta'ee mul'ate kun yookaan immoo lafa awwaara ta'ee mul'ate kun tariitii boroggaarraa hedduu manni kun maal akka ta'u hin beektanii sassan akkasitti murteessitanii hinaasin jechuu barbaadetanani ani bushaayee dhiisettu kuni anumaa isin jechuu kuni kiyyuma waanuma kiyya waan ittiin jiraachaa jiruudha. Wanti isin dhosse hin jiru kanuma. Mana kootis osoo dhufanii sharuma gurraacha fi daalacha kana argu malee xurii qabaate ammas hunda nama jibbisiisee miti isin haa galuuti jechuu barbaadetanani. I am so sorry isin jechuun barbaada yoo inni dogoggora qabaadhe. Yoo barreessitan koomentii itti yaadaa barreessa. Namoonni beekan immoo maal jedha seetanii ani haala sharaa kana waanan beekuufi kanaafuu dhoqqeedhaan laqallaqadhu warreen naan jettan jechuudha. Galatooma. Garuu dhoqqee hin qabu ani dhoqqee kadhachuus mandaran deemu guuruus mandaran deemu. Har'aaf manni koo yoo daalachaa'e rakkoo hin qabu jechuudha. Har'aaf daalachaa boruuf fuulduratti kaayyoo namni qabu waan xiqqoon tuffatu isin jechuu barbaadetan isinii galee
egaa boruutti namni jijjiirama barbaadu tokko boruutti namni bakka wayii gahee argamuu barbaadu tokko har'arra taa'ee maalirraa ka'ee akka jijjiiramuu danda'u hin beeka jechuudha. Tariitii isin jalqaba koo waan hin beekneef akkasitti dubbachuu dandeessu ta'a. Yookaan immoo waan argitanii biyya namaa keessa jirtanii mana bareedaa keessa teessaniif akkas jechuu dandeessu ta'a. Gaafa tokko immoo gaafa biyyatti galtan isiniif gala jechuudha. Wanti hundi isinitti hubatama. Suni akka fedhii keessaniiti jechuudha. Akka yaada keessanii isiniif haa ta'u isiniin jechuun barbaada. Ani immoo haala kanaan hojii kiyya itti fufaa. Manni har'a bushaa argitan kun tariitii amma ani ergan galee hoggaan guunne baay'ee xiqqoodha. Ji'a muraasa. Osoo nama tokkooti mana kana keessa taa'ee miidiyaatti gadi ba'uu dhiisatoo baay'uma ofitti qaanaa jechuudha. Mana babbareedaa keessa ijoolleen jiraatan warroonni yuutuubii banatanii guddifatanii ofitti amantanii in hojjenna jedhanii galan jechuudha. Hedduun isaanii badanii jiru. Hiriyoonni koo jechuudha baay'inaan warroonni biyya ormaa teenyee mana namaa bareedaa san keessa teenyetoo gaafa hojjennu wajjin hojjechaa turre warroonni immoo galanii yuutuubii isaaniitu tarii haalumti akka kiyyaa kun muudachuu danda'a jedhee waan shakkeefi akkasumas immoo wantoota garaagaraatiin hojii isaaniitirraa duubatti deebi'uun inuma jira. Garuu immoo haalli tolees badees kaayyoon boruuf qaban tokko duubatti nama hin deebisu. Akkasumas immoo har'a yoon mana bushaa kana keessa jiraadhen boru mana bareedaa keessa jiraachuu danda'a malee jalqabumarraa bareedaa keessa yoon jiraadhe faayidaan qabu jechuudha. Anas wanna na barsiisu tokko hin qabu. Isinii galee jalqabni koo akkana ture hin jedha gaafan bakka amma isin jettan kana ga'e jechuudha. Tarii ani sirriitti bareechuun danda'a. Har'umattuu yoo sonti yaadee sirriitti bareechuu danda'a. Mana kana garuu immoo waa baay'ee nama rakkisa. Suuta yoo hin jedhin wanti nama rakkisu baay'eedha. Kanumaafi egaa yoon oduu isinitti guddise bareedu nagaan tura. Safeediin kootis kana fakkaatti isiniin jechuun barbaada.